tolte hireen teenya arra guyyaan keenya arra iidaa teenya tolte hireen teenya arra guyyaan keenya arra iidaa teenya ishah jedhe shaashasha ishah jedhe shaashasha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Haliimaa tuubii 12 akkamiin nagaa jirtu jajjabaattu qaalii fi gaariiwwan koo baga iida bara kanaatti illee isin gahee irraallee haftanii qaqqaalii fi gaggaariiwwan koo ani akkuma argaa jirtanii buna danfifataa jira. Kan itti danfifadhullee bakka hojii kiyyaa mana Arabaati na iddoon hojii haa ta'u akka biyyaa keenyaa sanitti illee namatti toluu baatu innaa haguma nutti tolee ni buna akaayannee maaliifi akka jechuudha sammuu keenya firii godhee akkasumallee akka maatii keenya yaadannee waa biraa keessa seennee sammuu keenya jennee fi baay'ee bunni waan gaariidha. Buna akkuma argitanii ani eelee bunaallee haa ta'uu baattu inni haguma na danda'ameen kun akkuma argitanii kanaaf akkaataa buna danfifataa jira. Koottaa danfifannee waliin haa dhumnu isin jedha hordoftootaa fi qaqqaaliiwwan koo. Inna isin jaaladha isin kabajaa baga iida baranaa geettanii irraa haftanii warroonni musliimaa obboleewwan koo inna hedduu namatti tola. Jireenyi biyya Oromoo ulfaattullee akkuma gaariitti yoo jechuudha waan qabaniin jechuudha. Yoo sammuu ofii bashannansiisanii firii godhanii jedhanii waa hundarraa yaaddoo waa hundarraa jechuudha nama dhorgaa akkuma argitanii inna hordoftoota kiyyaa buna kiyyaa faayadhee walitti deebinaa na hordofaa. Ani biyya kiyya hin jiru biyya Oromaa waan ta'eef mana gandaa waan ta'eef inna buna farrashee danfifatuuni naa mijatuu dhabuusi akkuma danda'uuni akkanatti guyyaa ayyaana kabajaataatti ni jira. Qaqqaalii fi gaggaariiwwan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa na hordofaa buna danfifataatti ni jira isiniin jedha. Warroonni bunni kiyya isin urgaa jirullee koottaa danfisee waliin dhunnaa qaqqaaliiwwan koo. Kun hordoftoota kiyyaa bunni kiyya kana fakkaataa akaayamee waa hedduu namatti tolaa dhugaa yoo akka maleellee gubatee qaamni isaa mi'aawu waan ta'eef amma bunni kiyya kana fakkaataa kahamaatiin jira akaataatiin jira. Waaw hedduu namatti tola. Inna haala salphaan akkana buna manatti danfifatanii dhuguunuu baay'ee namatti tola. Mana ormaatitti illee ta'u inna ani buna fidadhee hin jiru. Namitti kiyyatu namitti biraa taa'utu naa fide waan ta'eef inna haa galatoomtu jazaa rabbii isii haa kafalu. Umrii isii haa dheeressu yoo isiin jiraatu faattee riyaan illee hin jiru bunni illee hin jiru waan ta'eef amma bunni kiyyaa hin gaha yoo akka malee gubatee hin mi'aawu waan ta'eef inna irraa fuunaa lafammoo akkana jalaan gubanneef kanarra godhadhaa. Hordoftoota kiyyaa ibidda kiyyarra kanarra immoo wanti kana kaayuu fi amma qolli kun kan irra kaa'u kuni ka gishxaati kurree gishxaati inna akka kuni na jala ijji isaa jechuudha hin tabalaashofnee fi bishaan minaamin itti jige inna kana fayyadamaa qolaa gishxaa irraa baaseetiin dhiqee achi booda sirra godhee kana fayyadama. Inna qulqullinaaf illee baay'ee mijataa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa bishaan kiyyaa irra kaayadha.
buna danfisuu fi jabanaan hin jiru akka biyya keenyaa sanii miti waanuma qabanii fayyadamanii shaashaa jechuudha. Innaa hordoftoota kiyyaa na hordofaa buna kiyyaa kun akkuma argitanii daakkadhee walitti deebinaashi. Hordoftoota kiyyaa amma buna daakuu fi buna keenyamootu akkanatti asitti qicannaa akka biyyaa keenyaa sanii jechuudha. Mooyyetti hin daakamu, mooyyetti yookaan hin tumamu. Innaa akkuma argitanii ani buna gizee dhiqu bicha harkaan qaba. Achi boodallee gizee tumullee bakka harkaan itti hin qicu maan kamaani. Hordoftoota kiyyaa akkuma argitanii anamma jechuudha. Hayni kun nagaha hin qadaadadha. Walitti deebina na hordofa bulleesse. Hordoftoota kiyyaa bishaan kiyya daffee jira. Bishaan kun daffee jira. Irraa fuudhee as kun akkanatti as kenna. Erga as kenne booda mootu kurree isaa irraa buqqisa. Erga irraa buqqisee booda buna kiyyatti naqa. Na hordofaa kun bunni akkuma argitanii kadaakame innaa asitti nan'a akkanatti sunirraahi innaa ana qofaa ka dhuguu garuu namitti tiyyaa hin qica. Baay'een dhudhuu akka nu'uu kana garuu ani nan qicaa fi hinna ani ibidda kanarratti makarajii ibiddarra kaa'ee achirratti buna ittiin godhu maaliif ol daffeetiin hin harkaa jiga waan ta'eef ana asumatti lafatti irraa fuudhee itti godhee ka'e akkanatti maankaan waliin dha'ee ergasii erga akkanatti waliin dha'ee jedhee booda qadaadadhee kun akkuma argitanii qadaadadheera. Amma ol fuudhee asirra kaayaa kun erga kaayee immoo ibidda jala qannasaa maaliif akka daffee na jalaa hin jinnee fi na hordofaa. Hordoftoota koo waliin haa dhugnu buna keenya. Amma immoo asitti kun akkuma argitanii hixaanaa kun ibidda isin mul'ata jedhee abdii qaba. Hixaanaa itti godhaa haa aaruu fi ani hixaana yoo aarsan baay'ee dasna jedha. Yoo bunni urgaa'uu fi yoo hixaanni mana keessa aaru dasna jedha. Maali nama yoo hixaana moo maal jaalatu jaarii qaban jedhani jaarii fi miti aqlaaquma rabbiin namaa kennee wantoota tokko waa urgaa'uu jaalaluma rabbiin namaa kennee fi inna kanaafuu hordoftoota kiyya buna danfifannee walitti deechaana koottaa haa dhugnu. Makarajiin daffaa jira gubbabbaa'eetiniini inna shaashaa jennaa koottaa waliin buna dhugnaa isiniin jedhaa maatii kiyya kana hordoftanii. Kuna hordoftoota kiyyaa bunni kiyya daffe maashaallah tabaarakallah daffee jira. Amma irraa fuudhaa. Innaa kunoo akkuma argitanii irraa fuudhee lafa kaayee erga irraa fuudhee lafa kaayee ani makarajii keessaa buna dhuguu hin jaalladhu. Odoo jabanaa ta'ee jabanaa keessaa buna dhuganii ani asitti tallaajatti buna naqatu jaaladha. Innaa naqadhee akkana jalaallee hin qabbanoofne yoo san baay'ee natti tola. Wow magaala bareedaa isaati maashaallah. Maashaallah tabaarakallah hedduu namatti tola. Koottaa akka isin buna kiyya laaltaniitiin hawwitanii nan beeka. Innaa bakka jirtanitti rabbiin buna isinii haa fiduu isiniin jedhaa. Ani kana wajjin dhuguu nama muraasa mucattii mana kanaatii fi namitti fa'a akkuma argitanii buna keenyaa kana fakkaata. Innaa kun
sukkaara asitti liqqeessee qica maaliif anillee hin jaalladhu namitti mana keenyaallee dibee sukkaaraa qabdi waan ta'eef baay'ee buna hin jaallannu buna sukkaara itti baay'ate baay'ee hin jaallannu waan ta'eef innaa kanaafi hordoftoota koo isiniin jechuu barbaada kunoo kana fakkaata na hordofaa. Bismillahi. Odoo jabanaa ta'ee irra beeka'an buna buusu hinnaa kanaan buusuu hin beeku waan ta'eef hinnaa hordoftoota kiyyaa bunni kiyya kana fakkaataa waan hordoftanii fi isin jaalladha isin kabajaa waliin dhunnaa koottaa isinin jedha walaloon gabaabduun takka akkasetti buna dhugaatiin buna dhugaa haasofnu maashaallah wallah maashaallah hedduu namatti tola akkuma argitanii maal jetti walaloon kiyya buna koo ati na jaallatta garuu ani hedduu si jaalladha buna koo ati urgeessituu mana booharsituu namaa gammachiistuu keessummaa ibsituu fuula jaarsaa fi jaartii yaa buna mi'aayaa namni hundinuu kanaaf si jaallataa kanaaf sitti gammadu hedduu namatti toltaa hiyyummaa balleessitee dinagdee cimsitaa kanaaf namuu baay'ee sitti gammada buna uumamni tolee dachii bunaa fi dammaa baga irraa dhaladhe ittiin boona'an oromiyaa innaa hordoftoota kiyyaa waan na hordoftanii fi hedduu isin jaaladha hedduu isin kabajaa silaa baay'ee isin wajjiin tura amma azaananii jiru waa salaatu hedduu fi innaa kanaafuyyuu qaqaalii fi gaggaarii koo yoo bunni kiyyaa isinitti tolee kan jedhu taate sheer laayikii sabiskiraayibii gochuuni na qarqaara maatii naa ta'a wal haa guddifnu wal haa jaallannu wal malee maal qabna isiniin jechuu barbaada haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa naa tura isin jaaladha nagaa naa ta'a. Tolte hireen teenya arra guyyaan keenya arra iidaa teenya tolte hireen teenya arra guyyaan keenya arra iidaa teenya ishah jedhe shaashashaa ishah jedhe shaashashaa